የሚለው ስም ገነነ። በትክክል sima dura kiyya qaba. Keba Amma jannata. ሁበዳኮስ ጀፋንያ ሳካ አንድም እንቅፋት የለም። አሜን። ረጅም ዘመን የሚቆይ ነገር አለ የምነግርህ። አሜን። ተጀመረ። እዩት፣ ይሄን ፊት፣ ይሄን ፊት እዩት። የዓለም ሁሉ አይኖች ያዩሃል። ቻይና ያህል፣ አረብ ያህል፣ ፈረንጅ ያህል፣ ጥቁር ያህል። በትክክል ይታየኛል እኮ። Jalaa ture. Sirriitti kufa. አሸናፊ የሚለው ስም ገነነ። በትክክል sima dura kiyya qaba. ይገባ Amma jannata. ሁበዳኮስ ጀፋንያ ሳካ አንድም እንቅፋት የለም። ረጅም ዘመን የሚቆይ ነገር አለ የምነግርህ። ተጀመረ። Wayyoo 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 wayyoo. ወይኔ በላቸው። እንደዚህ አይነት ዋይ ቪዲዮ ጅፋ። Facebook irratti viidiyoo arge beektaa adde. Ortodoksiidha beektaa? Abuna Maatiyaas maffawashaa beet bootaa jedhaniitiin harkaa fi miila isaa sansalataa walii hidhanii boolla keessa mataadhaan gad dabarsanii bishaan keessa. Bishaan boolla meetira meeqaa keessa yoo jiraate yoo argeessin jiru. Wallaahi Abuna Maatiyaas maffawashaa bootaa jedhanii harka lamaan sansalataa hidhanii achiin bishaan meetira meeqaa keessa gadhiisanii haadaan baasanii itti deebisanii. Meesh amma namtichi kun yoo suuta aamiin jedhe ishi waa kennaaf jedhe namtichi kun yoo suuta haga gitaariin dhahamee tatatatatakakaka mee yoo suuta kenneef hoo maal ta'a ishi? Waldaatu xinnoo. Churchiitu no'u, churchiitu no'u. Yoo suuta jedhan muqqataatu hin jiru. Namni sin dammaqu, girri hin jiru. Saaksiidha baay'ee. Dhugaa dubbachuuf saaksiidha baay'eensaa. Saaksii jechuun fakkeessuu yookaan akkeessuu yookaan immoo itti kabuu yoo ta'u baate immoo itti arraagabuu. Akkas ilaa baay'eensaa dhugaa dubbachuuf. Amma muuziqaa yoo banamuu baate yoo mee amma muuziqaa mee pheenxeen onnee qabdu mee muuziqaa maayikii dhiistee akkana na haasoftu mee gitaarii kiiboordii dhiistee mee ima haa deemu. Qoramne. Woy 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 mee amma qoy maqaan isaa eenyu maqaan Abuna Maatiyaas. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ija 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 qoricha budaa akkam? Nageenyi rahmanni fi barakaan Allaha bakka jirtanitti hunda keessan irratti haa jiraatu. Egaa mannichi mana fayyinaati. Namichi nama ulfinaati. Egaa inni amma sagalee isin dhageessise kun nama biyya kanaa fi biyya tanaaf aarsaa guddaa kafaluudhaan beekamanu. Hundi keessan namoonni akka carraa foloon godhi yoo jiraattan firoomfadhaa isin jechuu barbaada. Haayidar Abdii bilisummaa jechuun bilisummaa amantii fi sabaafis yeroo dheeraadhaaf nama lafaa turedha. Akkasuma immoo Addoo Raggaasaa jechuun leenca fakkii namaa jarraa dhiyeenya kana gara Islaamummaatti dhufuudhaan dalagaa boonsaa hojjechaa jirudha. Haayidar Abdii bilisummaa jechuun nama jireenya isaa qofa osoo hin taane jireenya hawaasaa jiraatudha. Rakkina hawaasaa rakkisudha. Gaafa uummanni isaa beela'ee dhaqee wajjin bu'ee waan qabuun dhaqqabee akka dhaqqabaniif daandii akeekee nama biraa deebi'udha. Kanaafuu hundi keessan firoomfadhaa. TikTokiin isaa hamma hojii isaa hin fagaanne gurri keessan haa fagaatu, irreen keessan haa jabaatu. Hundumti keessan firoomfadhaa isinin jechuun barbaada. Egaa ijoollee Yesuus ta'e akkasuma ijoolleen Allahadhas. Okay? እውነት ነው። አሜን። አዎ ልክ ነው። ልጄ ነው። በቅርቡ ነው አመመብኝ። አዎ ልክ ነው። አዎ። Ay Suudii, ay Suudii, ay Suudii. Suudishaa. በሚገርማችሁ 200,000 galee nama galatoominaan jedhu dhabe. አብሽር። Ani immoo followers 200,000. 2,600 wayii galee nama galatoominaa jedhuun dhabe. Ani kunoo bar maal taate fagaadheera amma 205,000 muluu gahee jechuudha. Namnummaan kun giraa naan jedhu dhabame maal jetta waan dubbatanii miti tiyyatun. Rabbii kiyya malee nama hin qabu ada. Wanni hordofu hoolota bichaa ta'e ada Rabbii jedhi namni keenya na hordofa. Jara na maal taatan isinillee na hordofaa kana booda amma. An 2000.